Abbaa waan ta'eef waan ta'e taate. Maa isheen haadha miti? Isheen maal isin jedhan isin gaafanne? Haadha haatiin jirtu jedheen. Mee fidi waraqaa ittiin mucaa galchite yalla hajji ashooffaa dhiisite amma fidi mucaa. Mucaa barra wayitii yaan galche mucaa warra baaraan deemu. Baaraan mucaa akkamitti galchite yaa Haati mallattee jiru malee kijiba kee dhiisiiti kijiba kee. Baaraan galee namatu ijoollee ofii hojii ijoollee ofii hojii qabatee ijoollee ta'e jedhee akkas qabatee galeeni gandatti maatiin naa kennanii daa'imni maatii bira jirti. Atumtuu maatii qabdaayyuu. Aboo hajji abboo dhiisati maal ishee ishee maal godhataa deemu namni si kabaja kabaja dhiisachi kalaas anaan waame mucattii kalaas maas arrabsite maas ishee ishee tumuu hin dandeesse ishee manaa keessa kalaas hajji adabadha asirra dhaabbadhu amma kalaas ani manatti kan waame Kan duratti mucattii barate mana namaatti illee fidachaa jira shuuf immoo fuulduratti. Safuudha kuni maali namtichi Isheen isheen dadhabdanna inni akka ta'e erga. Innaa mataa keessa keessatti Waa isin itti naasee. Aslaan ati hajji uuman jijjiiramtu caaltuyyee kalaasani intaa jedhee si waame obboleettii kiyya kun nama Kana nama seeta yoo ati sila. kun maalati? Maali? Ana mana kiyyatti shiree bufeeta? Hara rabbi ofirra sodaadha amma daa'ima fiddamoo hin fidduudha. Daa'ima kana kennantu jira. Kana daa'ima kan ishiiti bara. La na kennite daa'ima. Ana tuqaa. Na kennite daa'ima. Ee si kenname maal daa'imni kan ishiiti? Ana tuqaa likkii si galcha hajji amma. La sanii dhageeffa likkii likkii wanna galchitu illee Daa'ima yoon fidin. Dhageeffa likkii wanna galchitu illee hin jiru. Hayyee. Isin daa'imni isin na biraa qabdu hin jiru. Daa'ima ta'e fudhee biyya galfadhee jira. Amma isin waan mataan garagalchuu dhiisaati waan biraa haasaa biraa qabaattan haasaa. Deemi achi narraa amma ka'e bahe narraati. Daa'ima haasaa biraa hin qabu ka'e mana kiyyaa bahe kabajaan. Yookiin mataa kee wayiin dhaam sababa natti hin ta'in ani ijoollee kiyya guddifadha. Tamam isii tana mana mana kana. Ani maati namaa hin jijjiiramtaa Wayi mana kee ta'e miskiina moo kun? mana kiyya Wayi mana kee mana ta'e? kiyya kuni mana kiyya. Abbaa barbaadde mana isheetti La la waamuu. kiyyaa kiyyaa miti kan kee jechuudha. Kan ishii Yaa isheen abbaa barbaadde mana isheetti waamuu. Deeme mana kiyya deeme amma deema si hajji. Si'ii miti kana yaman deemu hin deemu haga abbaa saf jedhu. Ee badee balaan buute manuma Abbaa kiyya sabkee illee. bartu si waame moo akkanumaan mana namarra naannoftee bubbu. Ofii dhufaa ofii dhufaa. Akka kadhataa. Deema achi. Wanni sirra jira. Wanni sirra jira. Deema kadhataa si fachi deemi. Eewa deema achi. Deemii dhiisee tunu meeshaa tumtu galii fi ishii sodaattee dhufte maa? Ishii Amma sodaattee dhufte. hajji gabbaata moo? Afaan dara qabdu. Ishii sodaattee dhokachuu dhufte. Ee sodaattee dhufte deemi kalaas. Mataa keessa illee akkatti gurraacha Afaan dara qabdu. Deemi amma sin jedhi Afaan isi- walitti qabiinu tumiga. Ala isi la si wanti tokko ati jaarte namaati si. Deemi ishii kalaas ishii illee tumuu hin dandeessu. Afaan dara Mana kiyyatti tumuu hin dandeessu. Yalla hajji. Maanni na tumuu hin danda'u. Kabajaa dhiisi deem baay'inarra maarra faa oltaa miti baay'inarra. Rabbi yoo sodaatte deem achinarra. Hajji deem. Yaa Rabbi nama Beenu gadi maal balaa nama saaqotu akka buusa. gufuu gadi saaqotu dangali biratti. Qotame nu maal kana booda dhaqo. Yaa Rabbi ati na baasi caaltuu kiyya Assalamu dhiifama. alaikum ashamaa harka fuunee hordoftootaaf kabajamtoota keenya jirra jirtuu bakka jirtanitti nageenyi keenya sinaa qaqqabu siniin jecha har'a ammoo waanuma addaa tokkotu na mudate waanuma addaa tokko mana kiyyatti uumamuuf illee deema nama kanarraa fagaattanis sinirraan fagaatu egaa namni yoommoo dhufee ulaallee isinii dhadha'e nama jalaa banuu isin dhiiftanii nama ilma namaa kanaa miti sareenuu kabajaa qabdi biyya biraatti jechuudha. Anis egaa kana kana laalee haala itti guddadhetti illee nama kamuu simattanii ol seensisuun dirqama waan ta'eef hajjii kan namni wallaaltan hin jiru. Hajjii fi abbaan sabkee barillee sirriitti wal beekanii nama wal beekanii uluma keenya dhadha'ee akkuma isiniin jedhu dhufee eeda manuma keenya bulee jechuudha hajjiini. Dhugaa dubbatuudhaaf agganani ol bahee deebi'u hojii hojjedhees haga deebi'u uma ciisa abbaan sabkee barillee aga dalagaa deemu uma ciisa mucaan akka akkuma dhibamaa kana siqee siqeetuma ciisa bakka jijjiirrateetuma ciisa. Homaa miti mucaan kun bakka ciisus dhabee laata waan tokko isa mudatee laata jedhee uma hobsumaan dabarsee maaliif ani hajjii kana qe'ee kiyya kana dhufuufu coraan kiyya hedduu na jibban mushqee kiyya dhufee fiidiyuma isaa kana ogguun laalu dhiiga tolnatti danfa garuu immoo kabajaadhuma abbaa sabkee barii jecha ammallee ani huseetuma isallee yaani akka keessummaa tokko keessummeessee laadhee fi obaasee nyaatee dhugee uma ciisaa ani kiniinii hirribaa ta'ee kiniinii waggaa ta'ee kiniinii sa'a 24 waan inni fudhate nama ajaa'iba mucaan gochaan inni godhu jechuudha. Kanas ta'ee sanis ani immoo amma yaadni wayii naa dhufe caaltullee bilbilee yaamee jira jechuudha. Caaltuu kana bilbilee maaliif bilbiltee walitti waamtee jechuu dandeessu isinillee aniin kun ishiinis waan jettu hubatuu barbaada. Innis mee maal akka ta'u hubachuu barbaada. Dhugaa dubbatuudhaaf immoo ani jarreen kana osoo naa taatee jechuudha. Osoo naa taatee hajjiin kun dhugaadhaan akka namaa sanatti yaadee deebi'ee Walitti isaan araarsee natti tola dhugaa dubbatu. Egaa hordoftootaaf kabajamtoota keenya hajjii kana meesiin akkamiin beektu mujriimummaan beektu miti aniin kunillee mujriimummaan beekaa garuu ani waan inni irratti immoo xiqqoo hajjii kana garaallee laafuu danda'e beektanii namtittiin galgalaa ganama kunoo mataa mataa keessa tumtii gurra qabdee olii gadi harkiste akka daa'ima namtichi kun fayyaayyuu qabaa laata jedhee itti siqee hubadhee amma laaluu fedhellee hagammaallee ani hubadhee addan baafanne akkuma isiniin jedhe ka jarreen kana osoo walitti haraaramanii annatti tola aareellee warrumti mucumti kun siin ta'u inuma jedhaanii caaltuudhaan yaani namni tokko hogguu qaaqu waan akkasii numa qaaqa garuu immoo daa'imni jidduu jirti waa hunda isaa waan guddaa wajjin dabarsanii jiru osoo rabbiin isa gara sammuu isaatti deebisee walitti deebi'anii natti tola. Yoo hin deebi'inis egaa ani kan rabbiiti kun an harkaa miti ka jiruuti dubbichi jechuudha ani immoo aga danda'u aga namummaa kiyya ni yaala jedheen yaada hundaafiyyuu caaltus bilbilee waameera akkuma isiniin jedhee dhufaa jirti. Egaa hordoftoota keenya amma hajjiinis abbaan sabkee bargara dalagaa kutee innillee isuma jala kutee in deddeema ala keessaa baaciisuun na ajjeeftee jedhee immoo ofumaa gabba'ee inni immoo sakandii shanuun dura ol deebi'ee maratee ciisaa waan jiru ka aga dhuma viidiyoo keenyatti nu hordofaatimee waan hunda kana waanuma jiru waanuma qe'ee kana keessa adeemsifamaa jirullee walumaan kan ilaallu ta'a. Inshaallah amma caaltuun illee dhufaa jirti keeriidhuma nu haa agarsiisu isiniin jedha hordoftootaaf kabajamtoota keenya. Akkam jirta ol Hussein? Jira galata rabbi fayyaa. Baga jiraatte. Amiin atis baga jiraatte. Taa'e jira. Akkami? Jirra galata isaa. Eenyurra fayyaa? Namadha keessummaa rafee jira. Akkami? Fayyaadha galata rabbi. Jiruun akkam? Jiruun bareeda galata rabbi. Maal keessa jirta jajjabaatti taa'e? Ee galata rabbi. Baga jiraatte amitti. Amiin atis baga jiraatte. Akkam? Jirra. Aboo? Hajji? Hajji? Yaa Rabbi ati na baasi. Mucaa maal taate oluma baateetuma deebitee rafuudha? Safuudha yaa Rabbi kee. Ka'imee lafa ol ka'i maal? Maa halkan guutuu rafaa bilte maal si gorsaa bullee nu eda kana? Rafiin hirribumaa namni hirribuma kana rafaa oolu kun namni deega farrista maal ati badee? Mana namaa deemta hin ciifta mana ofii teessa hin ciifta maali badee? Maaltu badee maaltu? Maaltu maal ta'e maa ciifta? Mana bilbilte reemu. Maa kee maa sin jedhati caaltu maal taate? Maal sin jedha maa naa bilbilte sin jedha. Kee maa naa bilbilte waan si bilbileef taa'e tasgabbaayiti yaani hin dubbanna. Maal dubbanname? Maa wanti hin dubbatiin waantu waa hedduu jira caaltu ati zimmattee ati illee waanuma argiteef hin aariiniiti tasgabbaayi taa'e amma. Laa maa naa bilbiltee sin jedha maa na waamte. Ani waan si waameef egaa sitti himaati egaa hariifatteeyyuuni yaa caaltuu kiyya. Atiin kun aariinis taatee jibbaanis taatee maaliinis taatee qe'een kee hundi badaa jira miti amma. Amma miti kan badee dur badee qaata badee. Kalaas dur badee inni dur hobsitee haati manaan hin hobsitiin. Ee badee yaa rabbi kee hajji maaloo badee ka'i maal taate? Maa kabajaan qabdu ati nam mucayyoo namaa maa waame ati ka'i al taa'e maa dugda si dhukkubamu maa jilbatti ulfoofte. Taa'e maa sidii saree taa'e ol jedhe halkan rafaa bultu guyyaa rafaa deeme maal ati ol deebitee rafuu manuma kiyyaa jibbaan sii jecha boo. Abbaan sabkee bara si banaa yaani atillee kan waan kana eegalte. Maal abbaa sabkee bar maal godha Namni namni mana kan keessa kabajaan qabu. Kabaji si kabajeen da'u si kabajeeyyuu si seensisuun kiyyaa alhamdulillah jedhani maa akka ta'e na aarsiteef sila uleedhaan asii mataa si ciree si ari akkuma niitii kee amma haarawaa sana. Kabajaa nama kabaji. Mana keessa namni yaani sareen ga'u jechuudha. Sareen ga'u maal kana caala miila si dhiqu malee. Akkas taana abbaan yeroo abbaan sabkee bar mana jiru maaliif akka nama nama kabaju koottaa asiin ta'a koottaa kana nyaadha koottaa kana dhugaa koottaa jedhaa turte amma inni asii miila gabba qafannaan ati maarree. Amma nama kabajaa kee maal sirraa buuse anatu si kabaje kan namni meeqa achiif asiin akka saree si ari'aa jiru kabajaa maalii sirraa buuse? Kabajaa maal narraa buuse naani anaa rafu jiru akka. Maa raftaa jedha maa raftati maa raftayyuu maa raftati fayyaan qabdu achi deemtee dalagattu. Rafuu mirga qabu Hin qabde mana kanatti rafuun hin eeyyamamu hojjettee nyaatudha ka biyyaa baateef hojiif moo rafuu fedhe. Ani immoo kabajaan nama mucayyoo kana waame ana kabajjee dhufte bar mucattiin kun. Haa ta'u kabajaa namaaf hin qabdu ree kan kee kiyya si. Maa mucattii ana yaam jedhee na yaamte. Ani waame kan ofii kiyya akka nama tokkotti namummaan na dhagahame mucattii kana waame mee manni keessan jige kun walitti deebi'aa jedhee yaadee waame maal godhetta tamma. Okkee ta'u erga yaamte itti fufa waa'ee. Hayyee eega waame caaltuu kiyya. Anamma dhiifamallee naa godhi isa biratti si waamuu kiyya yookiin badii ta'a yookiin natti aarullee dandeessa natti hin aariini. Aniin kun ammallee waaniif si waame beektaa caaltu. Hajjii kana kunoo isuma cinaatti haasa'e waan isa duuballee naasofneeti fayyaa natti fakkaatu. Dhugaa dubbatuudhaaf waan na fixachiisati. Maal na dhibeen jedhin na fixachiisa abbaa ilma keeti inni. Hin boossaaree hin boo'ini. Fayyaa natti fakkaatu. Ati zim jedhi mee amma zim jedha isin lachuu na dhaggeeffadhaa yoo isinii fudhatame narraa fudhadhaa yoo isin hin fudhatamin dhiisa. Caaltuu yaani waa takka takka si gaafadhee sin beeku si rakkisee sin beeku si miidhee sin beeku yaani kabaja walii qabna. Ani fatiin kun Yamanitti miti biyyatti wal beekna nama naannooti nama warra walii beekudha kabaja walii qabna sah wallala. Aywa ammallee ani kan siin jedhu takka takka waa si kadhadhee sin beeku har'a ammoo waa si kadhadhee sirraa dhaballee jedhee yaadu beekta. Atiin kun miidhamtuudha zollomamtuudha dhugaadha waa hundan hin beeka kanatti irra deddeebi'anii qaaqaa ooluun faayidaa hin qabu beekte. Garuu asirratti waan jechuu barbaade beektaa hajjii kana kunoo hajjii kanati ogguu kabajaan nyaatallee dhiyeessituuf akkana dhiitee jidaaraan dha'u kuni amma immoo akkuma argitu kunoo takka bishaan danfisaniitti naqu takka manaa baasanii hari'u takka waa godhanii mucaan garuma haati manaan haaraa deemi jedheenitti deema deebi yoo jedheen hin deebi'a ciisi yoo jetteen ciisa ka'e yoo jedheen hin ka'a. Kun hundootti xiqqaate. Ayyee qoy kaacaa. Kun hundootti xiqqaate siin jedhan nan galchu waa'ee isaa waa'ee sanatti ni. Laa nama fayyadu. Atama waa'ee haadha manaati haala faarsummaan haana yaamte. Maal haadha manaa maaliiti? Isiillee narra isiillee laa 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 isii bira na arrabsuuf mana kana isii Ati maal haadha manaa si malee ati manaa waa'ee ishiidha ishiin abbaa manaa taate haadha zim jedhama hajji afaan qabattee hin dubbatin zim jedhama zim. Shukuran jedhi kan mana kanattu si galche. Anamma si yoo danda'e si walitti fiduuf malee ani waan biraa anjaa gara anjaa keessan hin beeku anamma beektaa anaan natti hin dubbatin hajji ammallee. Ambaa cadhisee jira. Akka an cadhiseetti isa. Rafi rafi siin jedhuu feere. Na dhiisaan jirtanii ani asuma. Si dhiisaan jirru ammallee nu nagaa karaa nagaa si gorsaa irratti mataan nagaa siin dalagu yaaboo. Innaa haadha manaa natti faarsiteedha. Maal haadha manaa kee faarsa namticha waa itti gootes ta'ee maal gootes hin beeku ani. Mataa akka nama mataa keessa dhahamee akkanuma naanna'aa oola deemee sakandii 5 daqiiqaa 5 naanna'ee dhufee ima rafa. Beektaa caaltu amma inni kun jaalatee natti fakkaatu ani akka inni duruu akkasuma duruu rubuma jaalata. Duruma kanarra maal xiqqaattus been hojjeta dhiisi kaa caaltu atillee waan darbe tokkoon kijiballee dhiisati nama kijiban beeknedha dhuguma haasa'e dura akkas miti. Amma bara akkanaa miti akka duraa sana miti bara kan rafu. Halkanii guyyaa dhuma rafa. Staayil kallee itti xiqqaatan siin jedhame itti xiqqaate. Atamma naarrasu mana dhufte. Sanuu warra ni akkasii. Laa laa laa. Hajji amma sababa nutti nuumin lamaaniin akkasitti. Laa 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 sababa laa sababa miti dhaggeeffadhu dhuga. Amma kaati jettu hanqannaan isii asii dhuftee ani naarrabsuuf. Maa arrabsuun si xiqqaata lamaaniin akkasitti gadi siin cabaqne amma ani si azzaneeni bara ammaa sanuu si yaadeen akka obboleettii tokko akka obboleeyyummaa rabbii wajjin nyaannee wajjin dhugne sanaan malee ati mana kiyya seenuu hin qabdu. Ani akka najisa tokkotti si ilaala dhiifama naa godhe obboleessa kiyya. Ani si biratti hin seenne abbaa sab kee biratti. Mana kana kana baasuu danda'u si osoo hin taane abbaa sab kee biratti mana kana baasuu. Ana akka caaltuu na seeteeti. Ana akka caaltuu abbaa sab kee bara abbaa sab kee bara kophaa mana kophaa qabanii. Ta'ullee abbaan manaa isaa. Inni akkanumatti barate gaa. Isatu asii na baasuu danda'a malee ati as dhaabattee dhaggeeffadhu. Booda ammoo yoo ati jette kana guutuu itti himadhe. Himadhu. Himadhu. Isitu akkana na godhee. Jaartiin danda'e akkana goote yoo jedheen booda yoo gaffuudhees tume nan sababa. Maaliif na tuma mee naa tumu kasa afaan kee dhaga'ee mee naa tumu na tumu ani immoo sababa malee maaliif tumama aniin kun amma si kabaje mana kana si teessise ani afaan natti hin dheeratin hajji ammallee ani si arrabsaan jiru. Ishiin illee sin arrabsine. Isin arrabsaa raga. Maal jettee si arrabsite mee? Caaltuun nama arrabsuuf nama laloo soo beekte manni ishiin diigamu. Maa duraa kun akka harree gangalataa oola maa harree jedha. An harree ilma namaati akkami harree jedhama jedhee. Ilma namaatiin akkami harree jettiin isin. Ati yoo silaa harree dhuguma as deemta jettee ciifta achi deemta jettee maal akkanni kan aadaa ooltuuf. Akkas taana walumaan jirtanii jechuudha. Walumaan si jirra maal fidda amma dhagayati namni yoo keerii si yaade karaa keerirra deema kan akka dubartii garaa qabdu akkanuma. Akka dhuguma bakka maal akka dubartii garaa qabdu maa shunguuqa ooltati. Fayyaa qabda ani fayyaa hin qabu mucaan kuni mee halli itti haa goonu yoonni waa ta'e yoonni miidhame yoonni sammuun kun waa hir'ate abbaa ilma ishiiti siin jechuun hin ooluu jedhee amma manatti fide maal Okay, godhe? dhiifama dhiifama. Hayyee. Dhiifama halli itti godhaa dubbadhaa dhiise. Kalaazim jedhee halli itti goonaa amma. Yalla, dhiisa. Ati dubbuma kaanikaa walitti nu laaqsisin yaa Tole, dhiisa, Cinquma kana ati dhiisa. cinqamaa cinqamaa durumarraa dhugaa ani immoo waan keerii dalaga jedhee amma mucattii kana waamee ganaa nu lakkafiin hajji. Tole dhiifama kalaas dhiifama. Halas aywa zim jedhe afaan kee walitti qabadhu taa yoo ta'een taa yoo hin ta'in immoo rabbiin walitti sin haa qabani maal godhame. Ammaa qeen keessan diigamaa fi caaltuu kiyya ammallee ani ati laffaatee meeshaan kee manni guutuun keetii an durumarraayyuu sitti hime beerri meeqamma dhuftu achii tumnee haa hariinu siin jenna dhiisi dhiisi haadii dhomaa miti hin darbiti guyyaan kun jette saa kana jechuun kee bareeda shuuf oggoo ati calli jettu namni gowwaa si godha beekte miskiina callisu son ta'e. gowwaadhuma se'anii. Aywa nama callisu kana namni gowwaa kan homaan beene kan namni irra deemu si godha beekte. Garuu ani gowwaa osoo hin ta'in ani kabajuma namaa kenneen zimmuma je'anii garuu namoonni na miidhan immoo gocha isaanii argachaadhuma jiru. Sa dhugaadha ammallee namoonni si miidhanis kuni gatii harka isaanii argataa jiranii hajjiin kunis kun abbaan kanuma gatii harka isaa argataa jira. Aniin kun amma kan jechuu barbaade gabaabumatti yaa caaltuu kiyya mee bakka akka akiraa kana anumaaf jedhiiti. Namtittii sana yoo daruurii ishii faana jiraadhe mana keetii siif haa baasu mana keetii sii baasee haa kireeffatuuf yookiin immoo atiin kuni siif kireeffatee mana siif harrashee akka haaraatti mee yaaltaa jedheetumani maaliif Eenyu mana daa'ima naa farrasha? Isa ka hajjii ka. Eenyu? Maa Na kolfisiiste dhiisi. jijjiiramuu Hin danda'a. taphattuu jirtamo. Laa Hin taphaa taphataa miti. jirtamo. Laa taphaa miti caaltuu. Dhugaa taphachaa jirtame ati. Shuuf namni kun. Ati amma kanaaf nama waamte? Ee kanaaf si waame mana keeti barbaade. Nama kana fakkaatu nama mana namaa farrasha ati hin beektu. Ati hin beektu mimmi. Maal jechuudha? Namuma akka keetitti kan mana namaa farrashu. Namuma asiif achi deemee gangalatu kan- Namni maali ammaan? Akka gangalataa oolu kan Siin nama jedhan farrasha. mati. Itti isheetti hin dubbatin. Nama mee kan dubartiin hojjettee dhuftee irraa fuudhutu mana namaa Mee farrasha. aniin kun ee hin beeka barbadii hin qaba waan inni nama gaarii bee jechaan jiru garuu immoo mee yoo dhagaye silaanni kun ijuma kana yoo waan namni adii dheedheen gurraacha namaan jedhati yoo dhagaye hin gorsinaa abbaa sabkee barittis nin himaa ani har'arrallee mana kiyya san bulchu hajji maaliif inni mana kiyyallee diiguu danda'a kun abbaan kan ani si duuba naasa'u amala kiyya sin beektaan si fuuldura haasa'a. Isa ofirraa fageessi. Aywa. Abbaa sabkee barsi jalaa balleessaati. Ee ani mana Ati kiyya. namaa mukeetiif galatoomee la. Laara caaltuu maaloo badee maal taate ati La ati kanaaf kan nama waamte miti. Ee, kanaaf Ati qalladaa jirta natti Laa, fakkaata. qalladaa miti Giseen manni. qabu qalliidhaaf. Manni kee maa diigamaa fi bara La duruu diigame kanarra ni ijaaramu. Taa'i taa'i mee gadi taa'i ati suuta haasofna caaltu gad taa'i ati. Tole akkana araaramu feetaa? Ee akka araaramtan fedha maal Ani amma caaltu. daa'ima kiyya fedha gaa. Ammuma kana daa'ima kiyya fedha. Ammuma Yoo kanatti araaramnaan jette daa'ima kiyya amma natti hafu. Hajji silaati nama nageessu boo sitti haasa'eera bara. Maal jette? Mee ati yoo dhuguma rabbi sodaatte yoo araara ishii feete gaa. Yoo manni kiyya haa hin diigamiin jette daa'ima kana fidi rabbuma ofirratti sodaadhu tati daa'ima eessa dhoksite maaloo? Maal gootati daa'ima mee ka haadhaan ta'in daa'imaa taataa fidi daa'ima. Haadha sabkee bar dhageeffadhu. Daa'ima namni hunduu ni beeka isitti illee himee jira daa'ima biyya galfadhee jedhee. Ati atiin kun biyya galchitee dhuguma Daa'ima biyya daa'ima. galfadhee daa'ima kee biyya Akkamitti eeyyama Farramiin haadhaan akkamitti akkamitti galchita? galchite kijiba kun meeti akkamitti Akkamitti galchite? galchite otoo hin farramiin? Waa abbaa waan ta'eef waan ta'e taate. Maa ishiin haadha miti? Ishiin Ati maal isin hin jedhan isin gaafanne? Haadha haatiin jirtu jedheen. Mee fidi waraqaa ittiin mucaa galchite yalla hajji ashooffaa dhiisite amma fidi mucaa. La mucaa warra wayi xiyyaan galche mucaa warra baaraan deemu. Baaraan mucaa akkamitti galchite yaa Ati mallattee jiru malee kijiba kee dhiisiiti kijiba kee. Baaraan galee Kijiba kee namatu kiisii kee ijoollee ofii hojii ijoollee ofii hojii qabatee ijoollee ta'e jedhee akkas qabatee galeeni gandatti maatiin naa kennini daa'imni maatii bira jirti. Atumtuu maatii qabdaayyuu. Aboo hajji abboo dhiisati maal ishee ishee maal godhe taa'ii deemu. Namni si kabaja kabaja La sanii la la na Kalaas anaan waame mucattii reefu Kalaas Anatti dhiira maas taata. arrabsite maas ishee ishee tumuu hin dandeesse ishee manaa Ishee manaa danda'u. Kalaas hajji adabadha asirratti dhaabbadhu amma kalaas ani manatti kan Kan waame duratti mucattii barate mi'a mana namaatti illee fidachaa jira shuuf immoo si fuulduratti. safuudha kuni maali namtichi Ishiin dhagaa ishiin dadhabdannaa inni akka ta'e erga. Waa isinatti naasee. Aslaan ati hajji uuman jijjiiramtu caaltuyyee kalaasani intaa jedhe si waame obboleettii kiyya kun nama Kana nama seeta yoo ati sila. kun maalati? Maali Ana mana kiyyatti shiree bufeeta. Hara rabbi ofirra sodaadha amma daa'ima fiddamoo hin fidduudha. Daa'ima kana kennatu jira. Kana Daa'ima kan ishiiti bara. La la na kennite daa'ima. Anatu gaa. Na kennite daa'ima. Ee si kenname maal daa'imni kan ishiiti? Anatu gaa likkii si galcha hajji amma. La sanii dhageeffa likkii wanna galchitu illee hin Daa'ima jiru. yoon fidin. Dhageeffa likkii wanna galchitu illee hin jiru. Hayyee. Isin daa'imni isin na biraa qabdu hin jiru. Daa'ima kee fudhee biyya galfadhee jira. Amma isin waan mataan garagalchuu dhiisaati waan biraa haasaa biraa qabaattan haasaa. Deemi achi narraa amma ka'ii bahi narraati. Daa'ima haasaa biraa hin qabu ka'ii mana kiyyaa bahi kabajaan. Yookiin mataa kee wayiin dhaam sababa natti hin ta'in ani ijoollee kiyya guddifadha. Tamam isii tana mana mana kana. Ani maati namaa hin jijjiiramtaa Wayi mana kee miskiina ta'e moo kun? mana kiyya Wayi mana kee mana ta'e? kiyya kuni mana kiyya. Abbaa barbaadde mana ishiitti La la waamuu. kiyyaa miti kan kee jechuudha. Kan ishiiti. Yaa isheen abbaa barbaadde mana ishiitti waamuu Deemi dandeessi. Maal si mana kiyya galchee? deemi amma deema si hajji. Si'ii miti kana yaman deemu hin deemu haga abbaa saf jedhu. Ee badee balaan buute manuma Abbaa kiyya sabkee illee. martu si waame moo akkanumaan mana namarra naannoftee bubbu. Ofii dhufaa ofii dhufaa. Akka kadhataa. Deema Wanni achi. sira jira. Ee Wanni sira jira. deemi achi kadhataa si fachi deemi. Eewa deema achi. Deemi bitee tun meeshaa tumtu galii fi ishii sodaattee dhufte maa? Ishii Amma sodaattee dhufte. hajji gabbaata moo. Afaan dara qabdu. Ishii sodaattee dhokachuu dhufte. Ee sodaattee dhufte deemi Mataa kalaas. kee jallaan hima akkatti gurraacha Afaan dara qabdu. Deemi amma sin jedhi Afaan isi- walitti qabiinu tumika. Ala isi la si wanti tokko ati jaarte namaati si. Deemi ishii kalaas ishii illee tumuu hin dandeessu. Afaan dara Mana kiyyatti tumuu hin dandeessu. Yallaa achi. Maanni na tumuu hin danda'u. Kabajaa dhiisi deem baay'inarra maarra faa oltaa miti baay'inarra. Rabbi yoo sodaatte deem achinarra. Hajji deem. Yaa Rabbi nama Beenu gadi maal balaa nama saaqotu akka buusa. gufuu gadi saaqotu dangali biratti. Qotame nu maal kana booda dhaqo. Yaa Rabbi ati na baasi caaltuu kiyya dhiifama naa godhi dhugaa ishee. Laa Ani mana kee yoo ta'e jedhee yaaluu fi hin taane maal godhan tala ani kun namichi baala keedhaan yaazanee fi nagar nagar. Kanaaf as danda'a inni mana namarra deemee zooree buluu barate isa barateen inni mana namarra naanna'ee buluu barate kanaafuu abbaa sab keessa barsi jalaa balleessa ati mana kee hin bulchiin inni nama badaa waan ta'eef badaa akkuma isaa badaa nama godha. Ani nama jedhee ofitti qabee nama kana kabajaa kennuuf malee ani akkanan seene caaltuu kiyyaatti natti hin qabamin adaraa Laa, dhiifama naa rakkoon godhi. qabu. Ishee ani maaliif Rakkoon qabatu maal balleessite ati faayidaa kiyyaaf jetteetu malee maal balleessite ati balleessa tokko hin qabdu kanaafuu ani waan tokko wanti sitti qabame iyyuu hin jiru. Garuu kaan hin bari caaltuu kiyya amma walitti illee isin araarsa waan jedhe baraati dhugaan se'in amma inni yoo ani ulaa jala jira taatiin beekamuuti. Aniin kun siistamiidhaan ani shuftee mucaa kee irraa fuunee fudhattee jalaa yoo feete biyya baddee galte jedhee yaadee ture kunoo namichi mataa dhagaan biyya galche jedha garuu dhuguma jedha jettaati. Dhugaa miti akka osoo inni hin farramiif inni galchachuu hin danda'u yoomu galchachuu hin danda'u. Akkamuma goonee Inni soba malee inni birrii barbaada malee daa'imni asuma jirti. Birrii maaluma goonaree birrii walii guurreetti kennina amma nutti hin kennu daa akkamuma taana yaaboo namticha mataa nu ure asitti yaa Allah maaluma taana. Ati garuu namicha kana ofitti hin dhiyeessin kan isin jedhu mimi. Mee yoo danda'e ofirraa baasa akka kunoo kam argitu hin ba'u naan jedhe bara. Gadi baasitii barriitti qaraqqara. Aniin kun barcaaltuu kiyyaan hajjii kana ammaa miti amma kunoo durumaani coraan kiyya nan jaalatu siin jedheera ammaa bar kan natti harkisaa jiru abbaa sabkee bari qaanyiidha nama biyyaati akkam goonee mee ofirraa isa hariinaa zim jedhi dhiisii obsii naan jedha inniin kunillee yoo amma mana kiyya diiguu dhufee nagaaf dhufee waanuma dhufeef ani rabbi beeka ani hin beeku ani dhugaa hin Inni bakka jaalatu. qabatee jiru nagaan hin jiru kanaafuu ati ofirraa fageessin siin jedha waan nama galatoomin siin jedhamime. Ayyee mataa. Nagaan naa ture. Ayyee caaltuu bakka. Dhiifama dhugaa mataa Galatoome tooratu dhiifama Ay, kana rakkoon qabu. mee oolen tala komee bakka hin badin hundaaf.